نارو كتو جتا مالتا تنجا أنا جارس نجان كبا إن بيت وانو ندو ساميك غيره وانو ما كابو تكني ديمي توفون بيتي كوتو أولا وجين جبرتنا هون جدون إني مال قوتشي سقونا بناتي بوج مرتي أيون حالة كناني سمية هركا كنتي فاتكا سمية موتي جرتي سمية ني همو أمت جالتني نقدو من الأنيجا واقعتو بينجسي نما أممو ما يعني نما وتو أكزدا مماك سألت فكرت جالتني نقدو مني واقعتو بينجسي نما أمانا أقومك شيفونيان إيراس واقعتو مي شيفونيان قباب دوس واقعتو مي hojii waaqatu hundumaa namni jaallateen dheeratu jaallateen gabaabatu amma kana dhumarratti jechuudha Sumayyaan diraamaa kana ilaalteetti ageessaniittu cimina ayyuu ilaalteetti duraan Sumayyaan maal jetti seetanii duraanii Sayidoon hin jaallatuuni ofiishii ndaam ani ko namboona jaarsa kootiif ko kilooroksiitu dhugame dirqameetudha kanaaf Sayidoon isheen jaallatu jechaa turte amma garuu dhumarratti harka kennattee jirti Sumayyaan jechuudha kanas kan godhe maalidha cimina ayyuutu Sumayyaa harka kennachiise viidiyoon shi kaleessaa hundu akka isheen harka kennattedha kan agarsiisu jechuudha hamma kanaan dura baay'ee ayyuu irratti waan baay'ee jechuudha tuffiidhaan akka tuffiitti haasa'aa turte Sayidoon illee hin jaallatochaa turte kaleessa immoo cilmi yaale fiqirette wandi li cilmi yaale fiqirachuun jaalala bakka dunuunfatetti seeneera yoo ta'e even ijoolleessa ayyuu miti haadha saafiyyuu hin yaadu ette ijoolleessa miti haadha saayyuu yaadatu ette kanaafu Sayidoon cillim jedhee jaallatee jira ayyuunis cimina ishee argitanii hojii ishiin hojjettu ayyuun amma waanuma humaan hojjenne isheetti fakkaata ayyuun baay'ee hojii baay'ee hojjette hojii yoo isin jala buutanii ilaaltu ta'e ayyuu fiilmii garaagaraallee yeroo darbe fiilmii fa'aa eebbisiifataniiru fiilmii hojjetanii mucattiin mucaa aartiiti mucaa aartiidha gara fuulduraatti aartistii ni taati gara fuulduraatti moodelistii ni taati bakka sirriitti beekamtee ajaa'iba nama argate nama baay'ee guddisuudha ayyuutti rabbi ishee guddisu dhugaa dubbachuudha na talentii baay'ee qabdi cimina baay'ee qabdi kutannoo qabdi akkanuma kutannoo ajaa'ibaallee qabdi guddachuufis ta'e jijjiiramuufis immoo dirqama kutannoo si barbaachisa nama kamiyyuu kutattuu miti taanaan nama kaayyoo miti taanaan asis seentee baata achi seentee baata achi seentee milkooftu maarat garuu kutataa taanaan ganagaa singafadheera garuu nagaa waqee hunduma keessaniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa haa ta'u baga jiraattan baga har'a geessan isiniin jedha akkasuma hordoftoonni amantaa kiristaanaa marti keessanuu baga yaadannoo du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin isin gahee isiniin jedha iyyaana gaarii isiniif haa ta'u egaa oduun itti fufa oduun hin dhaabbatu jechuudha haala kam keessattuu hin dhaabbatu yoo afurri nu keessaa baate qofa oduun dhaabbatti yoo su'aatu hin jirtu maal odeessitan jettan na viidiyoo Sumayyaa kaleessa hin xumurre argitanii kaleessa hin xumurre waan ta'eef hirribana dhowwaa walakkatti dooka ana dooka sammuun koo dookaa ta'e jira hirriba rafne hin xumurre ka viidiyoo hamma sana dhaggeeffadhe waan na keessatti hafee jira waan an dhaggeeffadhe irraas ta'e waan yaada kiyyaas jira so inna video ayyuu kanammoo kasasheni OBN irratti diraamaa hojjette kanammoo yeroo darbis argeera garuu yoo laalu Sumayyaa kaleessa kana haasoftu yoo laalu immoo dhugumatti Sumayyaan cimina ayyuu kana gadi fageessite akka isheen argiteen ilaale akka isheen cimtee Sayidoollee qabdee ani naan achi jiru video hojjechuuf indaama siireesii ta'ee toon taane isatu siireesii ta'ee video na hojjechiisa na arrabsee na hojjechiisa iyyuuti xiffiidhaan una jedha gaafii immoo jette akkanii aggeeffachuu dandeessu amma garuu ayyuun garmalee siireesii meecarrasha baay'ee siireesiidha Sayidoon ishee sodaataa jette ishee sodaatasi ishee kabajasii jette kanaafuu baqa jaalala ajaa'ibaa keessa galeetii jira ishii haa ta'u xayyib in jaallatu reesh erga fuudhe maalaa godhu maan jaallanne reesh
simmoo kan si barbaadu haadha ijoollee saati simmoo dhiisuu hin danda'u garuu mucayyoo unxuxxuu kana xiqqishuu kana moo akkamitti jaallachuu dida itti yaadda tumti akkamiin jaallachuu dida itti yaadda isheen amma karakterii yookaas bakka amala yookaan nature ishiitu akkana malee mucattiin waan rakkoo qabaatte hin qabdu yoo amma gattee hin ilaalte jechuudha. Fakkeenyaaf karakteriin nama tokko nasiin jiru uumamaan namni amala tokko qaba. Tokko baay'ee kan jarjaru wayii jira. Tokko immoo saayilentii kan ta'e kan dubbiin isaallee hin dhagaamne jira. Waan akkasii waanuma uumamaan namaa kennamu miti amma yoo guyyaa keessa shaakalaan nama tokkorraa karakterii nama tokko hin fudhanne shaakalaan uumamaan garuu namni kamuu waan ta'e qaba taalentii kennaa wayii qaba. Na amma fakkeenyaa fi Sumayyaanii kennaa ishii suutuma jettee haasoftis irratti hin beekamu aariin ishii sumtus irratti hin beekamu. Ayyuun immoo aariin ishii irratti beekama bakka waan gootu hunduu irratti ni beekamu kun immoo naachuraalii ishiiti uumama ishiiti jechuudha. Kanaaf ayyuun bakka cimina ajaa'ibaa qabdu ma gochuu hin danda'amu. Harka kennachiifatteertu hundumayyuu seeyidoollee harka kennachiifattee dhumarratti. Sumayyaallee ofuma ishiiti akka gadi baatee ragaa baatuuf akka seeyidoon ishee jaallatu ofuma ishee ragaa baatee fi kalas maal godhu kun immoo cimina ayyuuti jechuudha. Waan cimina hin dubbanna waan dadhabinaas hin dubbanna mushkila mafi mushkila adeemsa keessa waan bira gaamaa dhufe Sumayyaanu dura maal jechaa turte. Nama immoo osoo haasoftu immoo dura hin jaallatuudhaan basha'aa turte amma garuu qixxil jetteetti Sumayyaan jaallatanis jibbitanis jechuudha. Isa seeyidoon akkana ayyuu jaallate akkana ayyuudha abboomame kottennaan kottu deeminnaan deemii kana bitennaan bitii sanni godhu kana aartee jirti. Keessa ishiitti jechuudha. Duraan hin jaallatu seetee hin dhangalaatta'amti mucaan kun baqa seeyidoon hin jaallatu booda waanuma ta'e tattaati jetteetu maaltu na dhibeechaartu amma garuu seeyidoon jaallachuu yeroo bartu hirri jechuutti kaate keessa ishiitti jechuudha inaaffa. Realitii jiru sinitti maan waanan irraa laaledha kun waanan irraa laale silaas maafin inaaf ture abbaa manaa ishii mitire abbaa manaa ishii dhiisee ishee dhiisee basha'ee dhaqee yookaan biraafan hinde dubbachuu ba'aanatoo ta'e unaan inaafa leesh abbaa manaa isuma ni dhiisee abbaa manaa kosuma addaan ba'eeyyuu yoon arge aaruun kun ol ija diimeffadhee darbuun kun ol maaliif waa bakka kun jaallatus jibbitus dura abbaa manaa ko ture kalaas waan na aarsu wayii jirana keessatti hafeera yoon isaan barbaannellee kanammoo namuma kamuu kan godhudha. Dhiira sosotee dubartiin ni dhiise shinqax jechaatu dhiira tokko faana hojjechaa darbite ija isa gilbixbix godhee akka ta'e wayii dhaqee maraataa taanaan immoo qabee karaarrattu reebuu danda'a. Qabee yakka dalaguus danda'a. Kun keessa keetti waan hafe wayiiti kana Sumayyaanitti parsantii 100 seeyidoodhaa dhimma hin qabdu yookaas ayyuudhaa dhimma hin qabdu jechuun hin danda'amu. Abbaa manaa ishee gateetti hin aartisi hin inaaftisi. Nadhiisaa jettu iyyuu malee hin aartisi hin inaaftisi. Jaallattanis jibbitanis jechuudha. Innaa kan biraa maal jette seetan viidiyoo ishii kaleessaa keessatti yeroo hundumaa viidiyoo yeroo dalagdu Sumayyaa siin jaalladha. Durii Sumayyaan ani waddishaallo an siin jaalladha ijoollees nan jaalladha waan seeyidoon jaallatu nan jaalladha jechaa baatee ani deebi'uudhaaf dirqama ayyuu na jaallachuu hin qabdu barii. Ayyuu maa na jaallatti jette ani fakkeenyaaf ayyuu hin jaalladhus hin jibbuusi jette. Waan lama dubbatte. Anayyuu hin jaalladhus hin jibbuusi. Maal na goote jette tokkoffaa maal na goote. Umaaran goone barishees nan beektu isheen beeku dura. Hiriyaa koo miti jaarsa koo na jalaa hatte hin jedhu jaarsa narraa fudhatte hin jedhu. Kanammoo waanuma dubartiin kamillee gootu goote bakka sin fuudhaadhaan wal fuudhanii kanammoo normaaliidha waanuma dubartiin kamillee gootu goote. Sin fuudhaa na fuudhii wal fuudhanii. Kanaafu waan na balleessite tokko hin qabdu waan na miite tokko hin qabdu waanuma dubartiin kamillee gootu raawwatte kanaaf waan ayyuu hin jibbuusi hin jaalladhusi. Garuu waan kamillee sababa qaba waan ta'eef sababa ayyuu immoo an akkas ta'ee sababa inni ishee fuudhette an akkana diigame waan ta'eef nan jibba.
garuu karaa irratti osoon argeewu ani ayyuu akkas jedhee umaatti dubbadhu hin qabu nagaa gaafachuu hin danda'u nagaa gaafachuu baadhe immoo akkas jedhees arrabsuuf hin danda'u argitanii amma waan meeqa wal maktee haasofte kana jechuun aaraa irte jechuudha bara anu waan meeqa dubbadhe isheerraa dhageeni bara takka inni hin jaalladhu nan jibbaa nan dubbisaa hin dubbisu kana jechuun keessi ishii baay'ee tokko aaraa jira jechuudha akka nadhiisaa jettu hin taane baay'ee aartee inaafte kana jechuun isa Saidoof Ayyuun uma kana irratti walii galanii baqa jaalalli Saidoon Ayyuudha qabu ifa bahee mul'ate beekame kana irratti baqa bishiqetti Sumayyaan jaallatanis jibbitanis jechuudha waan isheerraa ilaalu waan isheerraa dhagee isinii haase you know na anyways ga hin beeknu umasa Allahu alam